Hashama harka fuuni akam jirtu daawwattoota keenya kun hamileessaa show'dha. Hamileessaa show'u torbanitti yoo ta'u yeroo hundumaa sa'aatii kana karaa TV Mawaqal isin bira ga'u yeroo ta'u namoota muuxannoo barsiisaadhaa fi onnachiisaa ta'an of harkaa qaban dhiyeessuudhaan muuxannoo isaanii irraa isiniif qooduudhaan beekama. Egaan akkuma hundi keenya beeknu yeroo darbanitti namoota garaa garaa feeruudhaan mudannoo fi muuxannoo isaanii irraa isiniif qoodaa turreerraa isinis akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Har'as egaa keessummaa gara biraa qabadhee dhiyaadheen jira. Keessummaan koo har'a Lady Star Christian University Director kan ta'an Dr. Zarihuun Garbeeti. Waliin turtii nuyi Dr. Zarihuun wajjin qabaannurraa waa iddoo kabartan abdii guddaan qaba. Kanaaf amma dhumaata akka nu hordoftan asumaan isin jajjabeessuun barbaada. Sagantaa kana isin biraan ga'uudhaan kan isin duukaa turu aan fedha isaamaa ammoo yeroo ta'u ogeessonni kaameraa keenyaa sooressaa cimdeessaatiif dirree haaraa dabbabee waliin jiru hamma dhumaatti nu hordofa. Dr. Baganaa gaan dhuftanii. Fayyaa ta'a. Egaa naaf irraa keenya fudhatanii iddoo kanatti gaaffii nuti dhiyeessinuuf deebiin laachuudhaaf argamu keessaniif guddaa galatoomaan jechuun barbaada. Waaqayyoon isin eebbisu. Galatoomi Dr. Gidduu gidduutti siiyoon jedhee nan komatu dhiyaadha. Maan jedhu. Xinnuma tokko bira dabarre durre. Yeroo yuunivarsiitii ati turte. Ani immoo laafii keessan hin ture alaqaa keessan. Alaqaa wayii na godha. Yeroo baay'ee bareedaa dabarsine jijjigaa ture yeroo sanii. Nan beeka. Qaamaan illee lafee addanatti si argadhee beekaa. Kanaaf yeroo gaarii dabarsine hojii guddaatu hojjetame yeroo sana. Fookas ministiriira turte ati. Yeroo baay'ee bareedaa ture egaan fookas miila lamaan gadhaabu keessatti gahee guddaa taphattee ta'ee yaada. Ofii kootii ija kootii waan argeef asumaan illee ta'an keessun jechuun barbaada. Yeroo sana barattoonni baay'een waldaa kiristaanaa mana isaaniitti tajaajilaa turanii gaafa yuunivarsiitii deeman carraa sanaa waan hin qabneef keessumaa warra afaan Oromoo hin beekne harca'uu keessatti yookaan tamsa'uu keessatti wanta guddaatu ture haa ta'u malee hojii guddaa fokas hojjeteen wanta baay'eetu hojjetame namoota baay'eetu qabame namoota baay'eetu illee gara tajaajilaatti akka dhufaniif sababa guddaa ta'e mee akkuma itti galaaf nu ta'utti maal yaadatta waa'ee fokas yeroo sana waan tokko lama yoonuu kaaste. Waa'ee fookasii waan baay'ee yaadattaa waan baay'ee namatti tolu jira. Akchuwaalii egaa yeroo sanaa xinnoo ishee akka ammaa miti amma waaqayyoo yeroos fidee gaariidha. Yeroo sana keessaa chaalenjii hedduu ture. Waan inni irraa hanfanne keessaa maqaa isaati. Waldaa kiristiyaanaa barattootaaf barattootaan kan jedhu. Isin waldaa dheeranii yeroo ijoollee ari'aa turanfaa. Booddee immoo gama mootummaatiin tokkummaa barattoota kiristiyaanota Oromoo isa jedhamu yeroo eeyyamni bahuudhaaf yaalame naannoo 2008-2009 yaadattanii yaada. Yeroo isaan didan sana makuma isaa Ingiliffatti geeddarame abbreviyeeshinii ta'ee fookas isa jedhu Fellowship of Christian Oromoo University Student. Garuu xiyyeeffannaan isaa dhoksaa ture fookas jechuun xiyyeeffannoo jechuudha seeruun eeyyama nuuf kennanii. Jarri sun gabaajee kanan beekanii jechuudha. Beekani. Baay'ee nama yeroo maqaan kun raggee carraa argaa dhiyaanis keessa tureera koree waan turee fi yuunivarsiitiin turetti. Mei keessa 2009. Egaa hundumti keenya yaadannoo fi mudannoo babbareedaa qabna achi keessatti. Taankii jechuun barbaade gaandaa wantoota keenyaa Dr. Zarihuun yoo jiranarraa mata duree lama sadii kaafnee irratti haasa'uudhaaf deemna. Egaa akkuma beekamu dhaloonni hammaa yookaan jenereeshiniin haaraan kun maal keessa jira? Aspektii yookaan immoo ilaalcha hafuuraatii fi ilaalchuma sooshaal laayifiitiin yookaan immoo hawaasummaatiin dhaloonni kun maal keessa galee jira waan jedhu irratti dubbachuudhaaf dhaloota kanneen qajeelcha jennee waan yaadnu waan lama sadii waa'ee poornoogiraafii ilaalu yookaan immoo. Muuvii yookaan diraamaa fiilmii walquunnamtiisaalaa akkuma kanammoo waa'ee dhufaatii warraa illuminaantii biyya kana keessatti haalli jiru maal fakkaata waan jedhuufi achi as dhufteen isaanii maal fakkaata waan jedhuun kaasanaa akkuma kanammoo warra saala wal fakkaataa yookaan homoseksuwaal jennu LGBT koominiitii waan jedhu irratti kaafnee kanaasofnu ta'a barumsi waldaan kiristaanaatii fi kolleejii yuunivarsiitiin garaagaraa amma kennaa jirtu isa kana karaatti hambisuu irratti hammam gahee guddaa baachaa jira waan jedhu waan tokko lamaan kaafnaa asirratti Lady Star Christian Yuunivarsiitiin illee maal hojjechuuf deema waan jedhus
daktari university kana nubra jiru wantif kasine wanta kolama wan hasom nuta egan matarre na makase kana ratti wan heddo kasu wan jiru wa heddo kana bartan asuman sinje jabe sun barbada amalle ke sadebe akka nurdoftan afira ko senif tazisa egan doktor akuma na makase hara wala mazadidatida kando bandu sakana ratti adiyero era fula dura waga afurshan ja dura kitaba ratti barresite turte kitabni sunu banno gudda umu dande era jede yaden jeden yada hatu male kitabni sunu mona mundu mabira gawani dandenyef isarra midan kun namundu mabira gawda wan foye qabuf bekumsi sunu mona mota bira gawu qabaje de wana yadef isakan ratta kando bandu tsarar gane jira kana bisakan gade fage nyan kafna jede yada me pornography lalun yokanimmo filmi yokan drama walqonam tisala ilalun biblically namotara tibba kamikaba namonne sakana ilalanemmo psychologically amam midamo da wanje do fi faida fi midda sakano kaftu marbada eye tari bayen kenya yadan re yada waga murasadura kitabni barre famisuni akharayu gama interneti tini gama wanto taddati ni rakona karra fakkatu bayen sa wanjurum fakkatu gara kumala maf kula afrike se charaka la kofsa europati esa wanto ta kana jual kabatani wanto ni tokko tokko juru sanke sa tokko kuma mette pornography ni mal fakkata alota kenye kesati internet injiran kuni mal fidani ufayru darga goni mucholin waldan kristiana gara malita de martira ye fannansa waldan ismaili yogo tetid alota kana ra oshu dandesira malifi arra dunyan kuni gara mandara to kotru fer wanti amma america titawu kana america duwamiti kan badia biye kenyati wontonne arra europa ke setitani live yokan mo wonta cirre juru akana ma acci juruti namme addanata ilalu danda kanafiyu bayet yadufi rato jochu wontota barbaach sanjere yade kai ke satoko pornographic pictures fi film worrenu kanara mal jechu da pornography ni ese ufi pornography inne jera mukuni afan kan brayu atawu male filmif sura kitabota kunnamti salaf turawma daddatif jenna gamani akotini amma turawma daddatif gafenu wantoni gaila alata an kamiyu turawma sagale waqayo kera wantef kanafi wantoni turawma daddatifi namota kakasan sura namata udanda namito kokulasa yokan wayasa ulbuti yokani qama sar gisise dubarti satatu irri yokae is a pornographic picture filmina daddas trauma kanojetu trauma daddarat tiyefate kanojetu gasiqenan dubadda sankunisi pornographic films yokani mo wantota video jechu dandenya okan filmi ke satte sargamu danda sanalis kaunin dandama kitabun trauma afna makakasan fiction itaw danda ammalto ko tokko kitaba dubbisu duwaitun tayni wan dubbisun rajratu le selective akatanu fi kitabun nak fiction itani ejaf traumaf nama harkisani isan kunisi they are pornographic pornographic ida isedura inni guddara chikesaju isan kana enyutu kesatter mate ila lajira enyutu kulla sayu ka ajira enyu kulla de majira akasagare waqayoti kullan appreciated intaw injajam indegerab sagale waqayyo indegeru himmor masagale waqayyo namni kullu akkatawun barbadu malif sakana sera umama boqonna sadidi qamne gafade nilallu sakana argu dande jendukum be kamara ataw yumale rakko kana kesatti warra goftan benemo warra kristosin bekan isanis kesajo isar ummagari fagenya lalle wanama ajabsisu argu dande ejo lemo namu guddadu wara dargaggota mo mucholinis ke sayru sayrusi yolalle amma harra gafa sanadu waitun tainarra yolalle wontota heddu argu dandeenya isan kesa tokko baratto takan affected to malifi accessi interneti qabu laboratory jira
interneti jira barumsa afkan kopae data jira achira isuman ilalu dendau mati rafagoda university ke satiyu rakko heddo tu jara tisin betere yada amma turama dadaf satlamaniti rakkon kana ojwal qabatan wan baye tuju fakkenya bartoni university ibentan jata mi torbatan pornography lalu qorannom tisrin saujitame chora qoran indikun yu gamura sadro male aisa dabalu danda amma baye dabale ra seduni amano fi koti ibenta shantamiti bartoni university ibentan jata mi torbatani wagamura sadro pornographiki video sata udanda picture sata udanda kallati addadati ni waralalan kesa akajran baratote wara yete gara waldamma al fakati moendia sadebinu geggeston di walda kristiana church leaders ibentan shantami afur pornography laru lokatit ibentan shantami torba mucholinu muri sani wagga 11 tani ibentan shantami tokko pornography ar haramiti wagga 11 kantani pornography faramiti mucholin umuri insani wagga 15 amma 16 tani ibentan jatami ja 66% umuri insani wagga be kanje wagga 15 ti amma 16 kantani percentage jatami ja ullana malal yokan mo video turamma ujetu namota turamma goraniti video sani ilalu ijolle kana kesa umuri insani kurashani ol kantani kurashan kuraja kantani yot innati torbaninti si afur ilalu history intini sani wari qoratan jechu koti sena sani sena guya guya sat sena guya guya at qoratamu gafa lalani umuri jolle sana gafa research dan ilalamu yot innati jolle kuni siya afur ol torbeta koti gudut pornographic video lalu video ejja video trauma dadda argisi sukanati ilalu malargata namoni kana hojjetani isaydu mo ilalu malif indikuni baye garida pornographic video kana yokan mo picture kana warri latafani secondi tokotti yot innate wanto korra gafa ilalu dollari millioni sadi olargatu secondi tokotti wagato kotti dollari millioni billion sagaltami tor bargatu abanni bajien sa dunya kana kesa yo walitti cunfame amma abanni turawma facasu kuni arra argata jiru in argatan abata warra gurgudda dunya kana ratti media dadda baye sani warra business dadda yo walitti dabalte amma cunfite lalte amora turawma matan sajiran kana argatan maalif sekondi tokkotti million dollari millioni sadi ol argata namota kumidi demi saddeti ol turala sekondi tokko keessatti video turawma namota millioni demi saddeti ol turala san kanarra dollari millioni sadi ol argata ega inni kuni kana argatu yumale daloni baayen badajiru walda kristiana keessatti ofratte lalte namni baayen mancaajir amma namoonni baay'eeni tarii akka cimaatti ni ilaalan yookaan inni kun rakkoo dhalanii kan hin hubanne baay'eetu jira garuu namoota baay'ee viidiyoo al tokkittiit ilaaltu brain chemistry warri dhan jiru miti amma altering brain chemistry sammuu kee keessana yoo sammuun kee haala kanaan qabamee miidhame illee sammuun kee yaalamee hin fayya meemoriin isaa garuu keessatti pirintir ta'eef sursa chuada wanta te evi sasana al second to kitti fonta te laltu samuge ke sambadu fakenya fi nama trauma jetu to kodena karabu ke targite yodente samunke fayudenda garu picture insu samuge ke sambadu memory jarama nikun sigale e jorle kana ratti barumsa sari ratti tajajira yote tajajira sa ratti abba mana yote manam gaila sa ratti hara mana yote ate gaila shi ratti dargaggeessa yoo ta'e har'a ittiin beekamu malee gaafa gaa'ila dhaabbatee jedhu rakkoo guddaatiif saaxila namoota isa kana beekamaadha warri mana yaalaa keessa hojjetan yookaan immoo hakiimonni baay'een isaa isa kana hin beeku waan hin dubbachaatu jiru kana maaliif akka inni miidhuu danda'u attamittiin akka inni namni gaa'ila hin qabne tokko
pornography ilaala ture gaafa gaayila dhaabbatu. Namni gaayila dhaabbanne tokko pornographic picture isa ta'u viidiyoo isaa ilaalaa turte gaafa gaayila dhaabbattu miidhaa guddaan irraan ga'u amma yoon dubbachuu illee baadde. Maaliif ijoolleen illee ilaalu namni gurguddaan ilaalaa jiru yookaanis namoonni umurii adda addaa keessa abbootiin ilaalaa jiru safuudha. Wanta namma dubbachuu hin dandeenye waan ta'eef jechuu kooti. Attamittiin akka inni gaa'ila isaanii keessatti miidhaa guddaa irraan ga'uu danda'u. Asirratti dooktara dhiifama dhaansiko tokkootuu fi egaa namoota keenyaa isaan waasaa jirru kuni namoota maatiidhaaf keessumaa maatiidhaa fi namoota waggaa 18 olii ilaallata. Inni kun ijoollee waggaa 18 gadii waan inni ilaallanneef akka isaan inni ilaallee si jajjabeessuu barbaanna qooda isaaniif jennee waan haasa'amuu qabnu qooda dhiifnu maatiin ijoollee xixiqqoon sagantaa kana akka hin daawwanne akka isin gootan akkuma kan iskiriin irratti hin barreessina si jajjabeessuun barbaada. Dooktar hunduma isaa akka haasofsuun barbaada. Inni kun baay'ee dhokataadha iyyuu ta'eetu hin ta'in amma fakkeenyaaf namni tokko pornoogiraafii ilaalaa ture yoo gaa'ila dhaabbate immiidiyeetilii seekshuwal. Aktiviti inni sana booddee qabaatu keessatti erekshin pirobileemiitu uumama. Ammas kana akka inni dubbachuu yoon baadheeyyu. Aadaan keenya egaa baay'ee aadaa sana geemaraan guddaa waan ta'eefi. Haa ta'u malee garuu waan kana kaasuun barbaada namoonni dargaggoonni viidiyoo walqunnamtii saalaa seeraan alaa ilaalaa turan gaafa gara gaala isaaniitti deebi'anii qaamni isaanii ajajamuu fi dhiisuu danda'a jechuudha. Inni ajaja pirobileemii kanatu isaan dalagaa. Kaan immoo yoo viidiyoo sana ilaalan malee even erekshinii hin jiraatu. Suusiitti ta'a jechuudha. Suusii inni beekamaadha. Inni already beekamaadha. Isa kana booddeen kaasedha hin jira maleessa. Wayi akkamittiin akka pornoogiraafiin suusii namatti ta'u suusii isaaf immoo mallattoon namarraa mul'achuu danda'u already beekamaadha. Inni kunis hundumtuu hin beekamadheeni. Amana kanaaf iyyuu akka yaannu kana miti akka ilaallee har'aa ilaalee hin dhiisan nu kana duwwaayituu hin Kompiliitili seexanni kan itti waa'ee ba'u kan itti waldaa keessa namoota jiranii sammuu isaanii meemoorii isaanii waan gaarii akka keessan jiraanne kan inni ittiin godhu namoonni akka miidhaman kan inni ittiin godhu keessaa kaayyoo seexanaa keessaa tokko waan ta'eef isa kan ammoo har'aa iddoo baay'ee dhaqanii iyyuu ilaaluu dhiisuu danda'u viidiyoon yookaan immoo mobaayiliin harka isaanii keessa jiru isa kanaaf gaara achirraa ilaala namni mobaayilii baatee jiru keessa. Taabileetii akka kanaa baatee jiru keessa ilaala. Kompiitarii mana keessa jiru maatiin sakatta'uu hin danda'an taanaan histirii isaa ilaaluu hin danda'an taanaan sooftiweerii adda addaa bilook gochuu danda'u irratti hin feene ijoollee isaaniif taanaan salphaamatti maatiin tokko manca'uu danda'a ijoolleen isaanii miidhamuu dandeessi. Egereen ijoollee sanaa miidhamuu danda'a. Egereen maatii sanaa egereen waldaa kiristaanaa illee miidhamuu danda'a. Isa kana waan baay'ee kaasuu dandeenya kana fakkaata jechuu barbaadeen. Thank you Dr. Amma gaafa wanti kaasite tokko dhaloota keessumaa baay'inaan wanti kun kan mul'atu dhaloota haaraa irrattidha. Ijoollee waggaa 15-30 gidduu jiranidha. Sababi kanaaf biyya tokko itti fufee ijaaruu irratti immoo humna guddaa kan qabu warra kanadha. Warri kun mancaa jiru jechuun waldaa kiristaanaa badhaadhe jechuudha. Karaa gara biraa immoo baay'ee kan irra teessuma godhe tokko geggeessitoonni waldaa kiristaanaa church leaderoonni. Persentii 50 ol fiilmii kana ilaalu taanaan waldaan kiristaanaa amma dhaabbatee jirti jechuu dandeenya. Garaa gara biraa qorannoon tokko akka mul'isutti fiilmiin kun baay'inaan persentii guddaan isaa kan hojjetamu biyya Amerikaa keessattidha. Biyyoonni fiilmii kana ilaalan garuu biyyoota Eeshiyaatii fi biyyoota Afrikaati. Baay'inaan qoxurri lakkoofsi tokkoffaan biyyoota Afrikaati lakkoofsi lammaffaan immoo Eeshiyaadha. Kanarraa maal barraa jirri sun biizinasii mataa isaanii akkuma isin lakaaste birrii guddaa waan ittiin hojjetaniif isaan birrii isaanii ilaalu maleessaati kan biraarra dhimma hin qabani. Dhaloonni keenya garuu jara sana karaa gara biraa fayyadaa jira ofiimmoo jireenya isaa mancaasaa jira. Akkamitti isa kana dhabamsiisuu dandeenya jettee yaadda? Baay'ee gaariidha dhugumadha. Biyyaa fi galiidha. Nuuf immoo miidhama. Tokkottiin duroomaa tokkottiin iyyooma. Fakkeenya ofirratti ilaalte kampaaniin kana hojjetu ittiiniti sooroma. Namoota pornoogiraafii keessatti hirmaatan keessaa inni gara biraan akkuma teknooloojiidhaanii wanta hojjetamu jiraate namoota kana keessatti hirmaatan keessaa dubartoonni baay'een akka isaan miidhamaniti qorannoon adda addaa argisiisa. Lammaffaa irratti yoo fudhattee ilaalte biyya keenya keessatti dhaloonni keenya maal akka ta'eyyuu hin beeku waa. Biyya ormaa keessatti suuta suutaan waa bira ga'e. Teknooloojiin kun jechuun irraa jalaan. Irraa jalaaniti
guddina har jiran bukke gaani akkamittiin akka technology handle goran beeku rakko trufusi akkamittiin akka toatan beeku ataw yumalech keessa jira rakko guddanisi warra asia fi african baaye ilaala male warra ka biyonu guddata jirani baaye jara cala ilaala ni sakasi seenne yuadubannu yumale tari akkettina yaannu male jarrisi nu meedaalu nilalo inu kun beka mal ratio sa to wal cala male nilalo garu rakko guddanani akka ofiko ditte ta ilaalu warri biyonu guddatan keessi suuta suutan technology braga raja lan jechara guddina sani ojin kan demu nu ngaru barum sike nyakuta sa deto kan kuta sa gali smartphone ibanna facebook ibana chudan de nyerra akata ti handle gonu yo kan filta goni fa yedam num ben ba yen ke jecho koti namoni jara nisi rajalani bekum sake nyafi guddina ke nyani of tocho jin kan nutru femiti nu bragae ilalut kane kanafiti tokichu mali dive goni yokan mo funyani fi afan kenya gurra kenya chukalenne akana bishan ke selitu ke saban nechar inni kun miida guddan tifidera akanyi akajaratto fi neganne chukoti isakanafi mo mal gochotun rajirata qamni dimisa ilalatu hundumtu individuals namota umfarake anarake anofi koti fi of egechu dende utun rajirata amma derga gesitokko namni kan isa tawatu tawun rajiratu namu mullata qabu tawut rajirata mullata sana magayir go tawut rajirata kanan go in kanan mogo di jadanit dubachu du wamiti inni jal qabas rajal qabaje chukoti yo mullata qabate wan baye bukke darbu dandes yo mullata in qabdutate karama wanu madufetu oligadis fuude demo amma mana bate do to korata yo ta dikate namni to kosetrofe iddora qaartu doge sumbeto yote namni to kokarati sitrufe kotto achide bine do kasida na osinje yo go with him malif iddora qaartu beto fo adin to ante fi sifrote achide bia to komo do sana gaat ge subbo sifrote do gara brarak nama kayon kamne ta taje onu magadi jo rai ol ta duka sigale because destination came esa kara qaartu beto gaumsake in beto namni to kon to konsa baratan tokko gafa baratu maarif akka baratu beeku tarra jiraatu abba mana tokko maatin tokko gafa jiraatu maarif akka jiraatu beeku tarra jiraatu yo akkastee ofikeen oshu dandeenya ni jalkaba inni tanu akomenne gae qabu qaamileen qaamuleen hundumtu biya kana keessa jiran manni barumsa gae mataasa dandee qaba tari boodde isa kana kaasu dandee miidiyaan biya tokko keessa jiru media muakana taw danda media mutuma taw danda media li unfa taw dandaw attractionally du wato na markisu du waitu unta ini dalota educate kan godan taw tarajirata marsisu dandaw to na muta marsisu dandaw tarajirata fakenyo ofranne media to koratu koranno ta yarra kan kae yero darbe wato kotoko ilalen tur fi koti bi america ke setiera bi america ke set medialen medialen tu tawno qabute da wagata ko kesatti ajjecha kuma kudan oshun indanda mai da sigalera ajjecha kuma kudan dirqisi sani gudedu kuma torbatam in only why you media tu ka kasurati qoda gudda tabata jura ka wantu rawatamuf media tu ka qoda ke sakaba maljechun barbade media du wamite ga be kamar sila kasera smartphone ni ibanu mobile ni arka kenye kesa wantini bate jiru wan qosa miti yo gari fitfayedem ne gari taw denda yo gari fitfayedem ne gari namatini achira google igona achira wan gari barum sabaye baranna information in baye to rajira itin hoji barbade chu dandesa itin barum update of gochu dandesa information yara yoro yoro targachu dandesa qorannu ara research center onna dadagadi san baye to juru san kana hundu marrafuna nachu dandesa knowledge getting good so dandesa itumari yumo barachu dandesa certificate to baye degree baye qabachu dandesa mara ke kesetese qabeñake
unnecessary to rent investi go to isa kana ratoma barum sum wangari af ti fayedamte wangari af at the same time akuma kana mo ittino fajesu dandes ittin samuke maratof gochu dandes marifi wanta qullasi busu torrejira wangari torrejira wana ma torrejira kana fo walla mani yorra baru dandes chukoti filannon garu kana bati ittanse media lenjirani dalota educate gochu dandaw torrejira amma sarbaduwa skitaduwa minamini duwa taw na rajiratu innukum biye ormake sa biyo ta toko toko yo fratem namota barcisu way economy barcisu namota aka wallet bankira aka dodda darra rafantu retire gore ni managerantu airtime kenna mafkano biyarra mutanno sani sabattimu e akata sai tori sani save gore ni akata investmenti jalqabani investmenti sani mo akata ti waggaggat gudisa de mani sakana barcisu air timing kan namefi namotuma wanted the dark si saudani do war tufunanani hasa mantani do wadu batano lal nemmi rabarata tay man sa tay barata jireñi safo ya adem of good sadem yo akaste malifi aloni arrajuru won tota baye argudanda fakenya frod yoro tokko wa tokko argenturen filmi derga gonni lalani ratti qorano ngegefam filmi ma televisioni fa irratti geggeeffamu irratti qorannoo geggeeffame irra filmiin kuni maal argisiisa maal of keessaa qabaa kan jiru qorattoonni qoratu isa keessa dhibbeentaan 61 maqaa waaqayyo kootti waamu fakkeenyaaf oh my god minaamin isa irra hin jirani waan isaan hojjetaa jiranii faallaa sana ta'uu danda'a maqaa waaqayyo gara kootti waamu dhaqanii waldaa keessatti kan hojjetan jiru filmii ma biyya lafaa akka because wannoon ta'anka yoka walda ke setaka qosati kan tabatan jiru filmi ragani walda ngaru do qosamiti don fini waka yo jiru warri hindi yero derbe asitta to setaka ndubat imbe kumale warri hindi mal jiru lafa ergamuni waka yo roqomat tol senani warri akasumani warri madede tate kubba ke setabatir sigale mana waka yo sana kesa ergamuni waka yo gafa senan jira miti saya sakera miti raji sayas ke setti bokolna janat fakkata gafa dubbatu surafilif krubel kulkullu waqiyo gooftan macalafti hundumtu galatsaatin guute rajirati iddosana fuula saniya gugani balle sanila mankocho sanila manini harka saniya kasuma gugataniti kulkulluma waqiyo labsu duarsa sanayda wargar brangaro filmi kan ke setto jetangor kan ke setto qosani ftabatangor manni waqiyo labataba labo qosas miti lafa ulfinni waaqayyo keessatti mul'atu inni kuni maqaa waaqayyo waamu kottiin filmii kanarraa dargaggoonni ta'anii kan isaan irraa baran filmii irraa oof hin eeggatan ta'ee maqaa waaqayyo akkumattiin waamu dubbii hin taane silaa anillee dubbachuuf yaaleen ture nan qaana'e maaliif aadaan keenya akka argine nun dubbachiisu aadaa nuyi keessatti guddanne hawaasni nuyi keessatti guddanne waan ta'eefani al tokko tokko reserve of god reserve din ta chukoti filmi san rat garu ibentan tor batami tokko wan na makale swaso sigale kanafiti dargagoni kanani desensitized ditani yo wan jalle tan dubata malifi raji maliti kun o kan wan na majaipsi sumi de chukoti ibentan shantamni filmi ke sati waye tura marawatu yo kan mo sexual activities isa jennu sana media rat kan sana argisiisu dha waye xuraawummaa dhibbeentaan 13 dhibbeentaan 30 qullaa isaanii argisiisu sila pornoogiraafii isa inni qullaa isaanii yoomma gara qullaa of argisiisu qullaa jechuun naatinas sallii wayyaa guutummaa ofirraa baasuu dhiisuu ta'uu danda'a inni tarii kan pornoogiraafii isuma adda ba'e ta'uu danda'a as keessatti qaamni isaanii akka mul'atu kan godhan jiraachuu danda'u. Qaama nama harkisuu danda'u isaanii. Dhibbeentaan 75 ta'an immoo jeequmsaan guutuudha fiilmiin. Jeequu, loliisa, wal tumuu, wal kuffisuu, wal hiriyuu, mataa wal fanakkatuu yookaan immoo mataa wal dhoosuu. Kanaan guutuudha. Dhibbeentaan 74 machiif dhugaatiif xuuxu sigaaraa xuuxuudhaan kan guutedha. Amma gaa dargaggoonni ta'anii ilaalanii of course dhuguma dhugaan keessaan dhibu ani iyyuu nana mana kana wanti keessaa fudhatamu hin dhibu at the same time garuu
Walla ma fan kesi cura. Filmi mula tu suni. Iggano raning gat difaman. Idon dubati yutanan. Marzi yokari musummi fi. Nyata tu wal makke. Afanka. Wan kesa ak emma tu yok abate yu. Wan alota mi ubaye tu kesa jira filmi ban kesa. Filmi kesa. Kanafiti even muzika jiran. Yofra telalte. Baratton amma mana borum saraka ni fi muzika kan aggefata wal kitera. Koran nonjiru. Bayir aggefata chukoti. Nu kosar ni lalla male. Muzika anjiran imo. Mal jajjabe isu malin jajjabe sani. Iseru. Oye sir baujin. Ka wal kabate. Tari gaf toko. Kasu dandenya. Seru yada baratoko. Isaf sir ba farfanna yu kasu dandenya gaf toko. Isa kan rati. Gadifa genyani. Ini lalla amma biya kenyas. Adunya ras kwanjirani. Gadifa genyani ni lalla. Yo wakayo jere. Sakana tisin debina. Atau yuma legaru. Lalu taafi mi. Da gudara. Sakana jira.